Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota Irraa 24. Har'a mata duree haaraatiin isiniif dhufee jira. Mata dureen keenya haaraa kan an qabadhee isiniif dhufee akkamittiin yookaan sheer kan goonu yeroo feesbuukii fayyadamu sheerrii gosa garaa garaatu jira. Kan gara taayimlaayinii namaatti sheer goonu jira, kan gara peejiitti sheer goonu jira, kan gara guruupiitti sheer goonu jira, akkasumas kan daayirektii sheer goonus hin jira. Na isaan akkamittiin gochuu dandeenya isa jedhu garaagarummaa isaanii waliin isiniif qabadhee dhufeen isin jedha. Kan dura kana gochuu keenyaan dura garuu yuutuubii Irraa 24 kan jedhu kan keessanidha. Saabskiraayib gochuu hin dagatina. Kan saabskiraayib gootanii fi yeroo yerootti wanta ani poost godhu wanta ani qabadhee isiniif dhufu akka inni dhufee isin bira ga'udha kan inni isiniif godhu. Saabskiraayib gochuu hin dagatina. Saabskiraayib erga gootanii booda mallattoo bilbilaa kanas all isa jedhurra godhuu hin dagatina. Yaa akka notifiikeeshinii isiniif godhe isiniif galu gochuufi jechuudha. Na gara mata duree keenyaatti yeroo isiniif deebi'u እና ሼር gochuuf amma fakkeenyaaf mallattoo sheerii kana gisee tuqnu kun akkasitti nuuf dhufaan isin jira. እና addanarra gosoota sheerii garaa garaatu jira. Adda kana sheer naaw kan jedhu hin jira, jalqabarraa sheer tu feesbuuk kan jedhu hin jira, sheer friends timeline kan jedhu hin jira, sheering group kan jedhu jira, akkasumas sheering on page kan jedhu hin jira, akkasumas meeseejiitiin kan sheer goonu hin jira. እና yeroo baay'ee kan irratti nuti wanni jennu adda kana amma fakkeenyaaf ni jalqaba sheer naaw kan jedhu kun maal kan inni godhudha. Sheer naaw kana yeroo tuqnu captionii tokko malee kan irratti barreessinu yookiin waan tokko malee daayirektii akka inni sheer nuuf godha jechuudha. Kuni jechuudha inni jalqabaa kun. Garuu inni lammaffaa kun immoo captionii irratti wanta barreessinu yaada mataa keenyaa waan qabnu ta'e irratti akka daballee barreessinu nuuf godha jechuudha. Garaagarummaan kanumadha malee lamaan isaatu sheerumadha jechuudha. Kuni lamaan inni sadaffaa adda kana sheer on friends timeline kan jedhu hin jiru. Sheer on friends timeline kan jedhu kun immoo gara nama tokko friendii keenya keessaatiin gara nama tokkotti akka nuni sheer goonu kan nuuf godhudha jechuudha. Amma kana fakkeenyaaf osoo gara nama tokkotti sheer godheeti jechuudha. Gara eenyutti godhu isti addana kana Zaakir Kamaaluu kana irratti osoo sheer godhe akkam taasa jedhu. Kana yeroon godhu hin deema. Achii booda Zaakir Kamaaluu Arbaahii kan jedhu kana irratti deemee gala jechuudha. Kan inni dhaqee galu immoo xiqqoo ishee neetwoorkiitti na rakkisa. Addana kana dhufee addana kana friendii taayimlaayinii isaarra dhufee naaf gala jechuudha. Kan hin godhe qastiitiin yookiin caratii kana mallattoo qastii kana naaf kaa'ee dhufee isarra naaf taa'a jechuudha. Garuu kan nan dallata maqaa namarra waan ta'eef jechuudha. Inni akkasiin kan inni dhufee taa'u kun. Achii booda sheerii inni kan gara afuraffaa sheer in guruup kan jedhu kanadha. Sheeriin guruup kun immoo guruupii irratti akka nuyi sheer goonu guruupoonni garaa garaa hin jiru. Guruupoota kana keessaati sheerii guruupii tokko irratti akka nuti sheer goonuufdha jechuudha. Sheerii inni kan itti aanu sheer on page kan jedhu kanadha. Sheer on page gisee goonu immoo peejiota nuti qabnu fakkeenyaaf ani peejiota gara afurii shan akkasiin qaba. Isaan keessaati tokko irratti sheer giseen godhu dhaqee guruupii sanarra naaf ta'a jechuudha. Dhiifama baay'ee gara peejii sanaatti sheer ta'e peejii sanarra dhaqee naaf ta'a jechuudha. Yoon peejii qabaadhe jechuudha kun. Sheerii inni kan itti aanu sheer as message kan jedhu kana. Sheer as message immoo meseejiimaan akka inni nama tokkoof nama filannee tokkoof akka inni dhaqee meseejiitiin karaa inboksii dhaqee seenuuf godha jechuudha. Na akkas kan ta'uudhaan isin jedha baay'ee galatoomaa naaf jiraadha. Irraa 24 kanuma keessanidha. Yeroo baay'ee saabskiraayib hin gootanii ilaaltanii matuma caallisu saabskiraayib gochuutiin akkasumas yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf kaa'uutiin na jajjabeessaa isin jedha. Baay'ee isin jaalladha. Baay'ee tokkoon isin jaalladha. Naaf galatoomaa naaf jiraadha. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u.